Sagalee ciccitaadhaan Miimmiinis boo'icha ishee dhiiftee tasgabboofte. Amma Boonaaf mucayyoo bareedduu sana waan karaan adda baasu fakkaata. Isheenis fuula ishee akka biiftuu ifu sanaan Boonaa ija keessa ilaaltee irraa garagalte. Karaa ishee itti fufte. Boonaan dhaabbatee malaalanii jira. Kana gidduutti osoo isheen aspaaltii qaxxaamuraa jirtuu konkolaataan tokko gara isheetti saffisaan guddaan dhufee battaluma sanaan naasuu of wallaaltee ija ishee dunuunfattee dhaabatte. Konkolaachisaan ariitiin fiigaa dhufe sun teeknika fayyadamee erga intala hambisee booddee konkolaachisaa konkolaataa dhaabee keessaa bu'ee erga aariin itti dheekkamee booddee dhimma isaa deeme. Intalli garuu naatee akka ibsaa dhaabatee hafte. Namoonni naannoo sanaa afaan qabatanii intala bakka waaqni si hambise jedhanii miira gammachuuf gaddaan guutamanii utuu jiranii intala tasgabbeessan. Boonaaf iftuun naasuun akka nama funyoo hidhamee dhaabatu dhaabatanii taatee kan erga xumuranii itti fiigan. Yommuu gaafachuuf yaalan namoonni intala fuudhanii waan deemaniif argachuu hin dandeenye. Boonaan quba nyaachaa gara dhimma isaatti deeme. Sammuusaa keessatti maal ta'a osoon bilbila ishee fuudheera ta'ee jechaa alangaan gaabbiin of reebaa doonii yaadaa yaabbatee iddoo dhimma isaatti qajeele. Maarree eenyufaatu jaalalaaf hin jilbeeffanne? Balleessaa tokko malee eenyutu hin hidhamne? Boonaan erga suuraa intala sabboontuu daandii irratti argee dugdaan ciisee yaada isaa akka TV ilaala. Intalli lafti bareedduu sun intala obbo Liiqaa Siifan jedhamti. Siifan bareedina tokkoyyuu gatii hin bitamne waaqatu tola badhaase. Gadameessi harmee ishees mudaa tokko malee miidhagsee of keessaa baase. Akkasiin osoo jiranii kamisa ganama sa'aatii barnootaa yommuu ga'u Boonaan akka nama waa gatee shamarran mana barumsaa deeman keessa Siifaniin ilaalaa utuu deemuu waan yeroon itti barfateef ulaan mana barumsaatti cufame. Wayita jalqabaa erga gubee booddee osoo ol galuu barsiisaan daree barnootaa Siifanfaa gale barsiisaa ture tokko qulqulleessituu dagatee waan deemeef Siifaniin fuutee barsiisaa booddee osoo fiidduu ishee fuuleetti arge. Isheenis erga barsiisaatti laattee booda gara daree isheetti utuu ol seentuu Boonaan yommuu ishee ta'uu hubatu akka nama sammuu fuudhamee itti fiige.